kamirtan alamanan sa'a naman mati watin kabajam totam da wato tormiya media network du jomma ko bani dan sunatum na rojin an muhammad fantal team gudana dan na fim fin nebul chin sama gala burayu team halkan ke sa sa'ati afriti policy hun na daromiya mana jilenge sa sen an barsisa option hailu butani dabam si suhri on sahiman barsisa option hailu araddo hoji barsisu marati bobbe kan jura tiyo tawu sochi qero wagota lama dra ke satim gay japana ma kabuta ufi barabul chin so yane ke sas darara ma fi hidama sure kan jidan hiriyon sa sadasa ku lama bar kula ma fi didama forsi nun daro mi amana jirenya sa senun isa kabani yero amma kana e satchi akka inhin hidame juru himbe kam kan jidan hiriyon sa hati warraw san yero diho de se mana kan jirti yota u isi fi dai mansa damne tajajilo birawan hin jirref matin yaddo ke sejrachu siriyon nisa ni dubbatum bulchin sa magala burrayu ke sechim guya da gra guya ti sabon tan hidamu fi mrebamun akkamale hamma cha dufu kan himu jratan magalicha nanno sanichi makashani kulkulle su jadun sabon tan heddon idachim gura majurus jeram odukanya tihanu gudunar ke bahana kumpul cara dak eran sa jedamun be kamuchim warane munna dirqaman biya bulcha jiru dargaggo to korret rasasa dukasun midda cimarang he jirachu madeng basan akanam nitid henyan dimmecha hoddofa jiru to kobil bilan yade sa ormiya media ne so keflate tim kabino tafi policin humna da ormiya walin tahungu ya kalisa sadasa kulatokko barakuma ma fi digdam qero maqanisa tawfik abdurubbo jedamu oso nihirri barajru badi tokko malachi manatti senun rasasan dawani chadam turga gon dahame kun yakka tokko jete sun tanim ormo ta husa qofafi kan jedu maddekenya kun hoyte ma hospitala hiwot fana magala harari chi gargar si ala tasmafi akka jurus himame chram ko drotin anich maknachi munnahunan ango dum fate biyetti bulcha jurum turga gota dirkisi sun akka waranachi makamangocha kan jiran yotahu namonne kama kana fudachu dizani sergamati pelefishane qabdu jechun arrebe chiratra wachun qabeny sanati sama jiru jechun ormiya media ni surkettimen yero amma halina ni chekes jiru yaddesa tahu wal qabate humnonni warana ba inan an chekes babbon qerro magalati kes jiran adam sawan jiranif soda qabanirra kan kai qerro wan hedduna ni cha garidi sun garbi ya somali bakacha jirachun gabafamiram kero ngudra chawa khaba hiriri de garsa bil tagna wa matinuri la da tuje chun balale fatan lolli tigrai fi bil tagna gudu tuge gef majru nun ila la tukan jidan qeron salale waitin kun yirotti qase fa bil tagna sadar ka ana tigot fi to ko jahen jara me ciciru huganto siyasa ormo kan le ka jawar muhammad bakala garba abdi ragasa hamza borna gammacho yana fi kan nembro akaga difa man dibba gonu damale yiroch motuma hera wantane ferina de gersa banu miti jedani ti chrum dan sunis motuma bay re kan sirna gitabi tota duri de bisuf afan to ko fi man ta to ko jiddu gala gorachun saba fi sablammi biyetti walti dinum sa jiru ni balale fanna utike ron salale qero ormo kutale ormiya wajin tahun sirna biyetti gra digum sa to fa jiru kana ofirra fun kolchu fadda jrum mankab sauf koppen kopof neejir rajetun ejinno qaban beesisanim jrum tumrorati hojjeta motumma astahid alatan ormo kamu samiche maqade gersra yet safta su jedon motumman minda hojjeto tarra ciru jilqabe kano umman ormo gutun ejinno to kondura dabacho kakabum damatani tijrum magala fin finne ci motuma ba irre humna biya bulcha jiru hojjeto ta motuma kannen sektor ta gara gara kai sa dalaga jiran irra sairan alacci min dai sani kan je to ko isnif kaffal isnif in kaffal jechun darara akka jiran to dagame sababa guma chara ya sabiya tif jedun hojjeto ta hundarra fidi sani cin alatti dirqisi sun min da je kana ra hambisu ti jiran jechun jiratan fin finne radu bifne to ko bilbilan o emne ti mejiran motumman ummata sarachi warana labse nun immodo lafi di gum sabiyetti nu gargara jechon biya kamitille wan dagame himbe kamne da kanjedu maddiga masi dubbifne kun ummanne kenya gama kamino motumma shifta sa barbadechi warana ummato fi ratti labso kana tumso hin qabu jechonis dubbati jiram jiratan finfinne rabil bilan dubbifne kun budra bale ana sina na fi anuta hafan biro heddu ke sechim kadronne biltigna birri miliona tokotukashani ol walitti qaba jechun de
deeggartoota isaanii hawaasa keessa bobbaasuun dirqamaan qarshiirraa sassaabuuf yaalaa jiraachuun gabaafame. Gandoota baadiyyaa keessa yoo xiqqaate birri 1500 walitti qabuuf kan karoorfatan yoo ta'u, hawaasa dirqamaan waltajjii yaamuun doorsisaa jiru jedha maddi keenya Baalirraa yaada isaa OMN filateem. Akkuma amarri mootummaa kana cinaa dhaabbate, isin Oromoonis waliin dhaabbachuu qabdu jechuun uummata burjaajessaa kan jiran yoo ta'u, qeerroon Baalii ammoo gocha kana cimsanii kan balaaleffatan ta'uu eeran. Ammaaf ammachi diinni keenya jalqabaa kan mataa keessa dhahee ilmaan Oromoo ajjeesaa jiru mootummaa hirmaleessa kana waan ta'eef uummanni keenya gonkumaa bilchaataa cinaa dhaabbachuun qabamu. Akkuma raayyaa ittisa biyyaatiif dhiiga kennuu diddan dhimma kanas dura dhaabbachuu akka qabdan dhaaman. Gama diinagdeetiin bonni kun kufeetichira waan ta'eef uummanni kun tooftaa biyyiif fakkaattonni isaa fayyadamaa jiran kana harkatti fashaleessuu qabas jedhan. Munnaa kana cinaa dhaabbachuu jechuun ilmaan Oromoo rasaasa isaaniitiin dhumaa jiran ajjeesudha waan ta'eef uummanni Oromoo dhimma kana xiyyeeffannoo keessa galchuu qabas jedhanis jiru. Rogeeffaa magaalaa Tarii fi Araddoota isii hedduu keessatti munni afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru akka raayyaa ittisaatti dabalamuun uummata Tigraay lolaniif dargaggoota dirqisiisaa jiraachuu maddeen gabaasan. Jiraattota jidduu namni bilbilaan magaalaa irraa qunnamne tokko akka jedhutti lola mul'atii fellefnu irratti banee kana ofirraa qolachuuf namuu gahee mataa keessanii bahuu qabdu jechuun dabballoonni sirnichaa fi waraanni hawaasa walgahii yaamuun Araddoota hundarraa nama 15 waraanaaf kennaa jechuun hawaasa dirqisiisaa jiru jedha maddi keenya. Nuti ilmaan Oromoo lola humna quufelameen jidduutti gaggeeffamaa jiruuf maaltu aarsaa lubbuu teenyaa nu kafalchiise jechuun namoota komii dhiheessanis funaananii mana hidhaatti guuraa jiraachuu dubbata. Maddi keenya kan magaalaa Dadar irraa OMN bilbilaan dubbise. Hordofanii xumuraatiin tajaajila oduu Suudaan yookaan Suuna akka beeksisetti lammiileen Itoophiyaa baay'inaan 1800 dhiyaatan daangaa cehuun sababa waraana baqachuutiin biyya Suudaan bakka Al-Gadaariif jedhamu qubatanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa waraana Tigraay fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti deemsifamaa jiru baqachuudhaan Suudaanitti baqachaa jiran guyyoota muraasa asitti baay'inni isaanii hedduu dabaluu danda'a jedhamee waan tilmaamamuufis aangoonni naannoo Al-Gadaarii fi koomishiniin baqattoota Suudaan qindoomina waliin ijaarrachuudhaan iddoo qubannaa fi deeggarsa nyaataa fi uffataa qubattoota kanaaf qopheessaa akka jiran tajaajilli oduu Suudaan kun gabaaseetiin jira. Dhaabbilee miti mootummaa dhimmoota baqattoota kanaaf hunda'anii mootummaa Suudaan waliin hojjechaa jiran kun baay'inni namoota gara Suudaanitti baqachaa jiranii guyyoota muraasa booda 200,000 ta'uu mala tilmaama jedhu akeekaniitiin jiru. Akka tajaajilli oduu Suudaan jedhetti namoota sababa wal waraansa mootummaa Federaal lafii mootummaa naannoo Tigraay gidduutti adeemsifamaa jiruuf jecha qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqaanii godaanan keessatti daa'imman dubartoota fi manguddoonni ni heddummaatu. Dhimma lammiilee nagaa biyyattii fi sababa lola kanaatiin ajjeefamaa jiranii fi buqqaa jiran irratti mootummaan Itoophiyaa hanga yoonaa homaa hin jenne. Ta'us miidiyaaleen addunyaa garaagaraa dhimmichaaf uwwisa kennuun qisaasama guddaan dhaqqabaa jiraachuu ibsaa jiru. Kanumaa wal qabsiisuuf dhaabbanni biyyoota gamtoomanii sodaa waraana kanarraa qabu ibsachuudhaan fuulduratti wal waraansi kun yoo mariidhaan hin furamin dafee tasgabbaa'umsaa na shakkisiisa jechuun sodaa qabu ibsate. Fuulduratti sababa waraana kanaatiin namoonni qe'ee isaanirraa buqqa'an namoota miiliyoona 9 ol ta'uu malu jechuun ibsetiin jira. Dhaabbanni Yuunaayitid Neeshin gaagamni waraana kanaa jireenya lammiilee nagaa hedduu kan miidhuu fi nageenya gaanfa Afrikaatiif hedduu yaaddessaadhas jechuun ammas waraana caalmaa marii akka furmaatatti qaamota wal waraanaa jiraniif akeekeera. Kana kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork egaa kun OMN irraa oduun jechuun kan hangamaatti isin hordofaa turtanidha. Oduu sanitti mul'isu wajjin kan ture Mahammad Fantaalleeti. Gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Abdii Jamaal Tiraajjiin ture. Qophiileen OMN birootti fufuu ammasitti yeroo gaarii qabaadha.